wal fakkaatu. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። Maal amma kun yaa Oromoo? Hongee bineensa bineensa biyya irratti nu horaa nama. Kun amma eecha dhaqa gaafa guddate hattuu ta'a bar. Takka caakkatti galee nu rakkisaa. Kun waraana deemaa. Hattuu kun hattuu kiisa namaa keessa oolaa. Mee amma biyya biyyumaallee naani bara jarri kun. Faana rakkanne nuti bara baranaa kana. Kana bineensa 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 gadi guuree nutti. Shukurii Aliyyi. Shukurii kossani maali kun? Aliyyi maalni kun? Maal agarsiisa kun? Kun amma gaafa guddate eecha seena? Eecha seena gaafa guddate maali kun? Nama 14 yoo tana hin jira bara. Tijjette addisuun cittaam ciqqataa. Tortortuu haadha raam. Namichi kun seeratti nu dhiyaachuu qabaata. Isinii galee maal nurratti horaa jira? Biyyattii onsitanii. Cinaa kaawwatee. Pa! Mee ilaala mataan waliin darbu bar. Matummaan waliin darbu meet ilaalme. Ila xiqqishuu sun xiqqoo mataan ol darbattu mee lakkaa'aadha rabbi. Nama lakkaa'an jedhanii garuu dhiifama. Moo maal godha poosti godhani. Poosti godhuun isa nama garramu mee inni duuballee hin jira bar. Likkiin qabu bar. Basma aab ወልድ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። Hudduun tee tana malee hin dhalchin. Inshaa Allah. Kanatti dhalchituuf nu gubanne. Kana bineensa hattuu nurratti dhalcha. Silki amma kuni gaafa nu galu boorsaa keessa harki boorsaa keessa hattuudha amma kun yoo tana bara karaa rabee hataa oolu. Isinii galee hannaan biyya irratti bobbaasu barumsa hin baratan barumsi isaan baratan siggaawii miti barumsa hin taane galchu daa'imman lifaasoo hin nyaattu hin dhuddu bakki ciisicha isaanii mijataa miti. Amma dhiisi duruu bakki ciisicha ijoollee Itoophiyaa mijataa miti. Maashaa Allah jette takka simboon wayyo wayyo maashaa Allah rabbi maashaa Allah sirraa jedhu. Maashaa Allah jedha maal godhare kun gara addunyaa dhufee bara. Gara addunyaa biloo godha tana xirooftuun talattii jala jirtu sana. Biloo godha na jala kanneen harmuxoota. Deeme niitii niitii jaaffaa ta'uu barbaadde. Aja'a. Seera irratti hojjechuu qaba kana cimee jechuudha. Kunniin hattoota isin galee caakkatti warra galu sanii gaafa guddate amma caakkatti gala kun hin hataa makiina keessatti kan nama ijibbaachisu kadhattuu ta'uu karaa irratti kana bu'aan isin buusta malee uumaa biyyattiin kuftee jirti. Kan biyyatti kuffise amma kanneen ilaala kan. Mee amma fakkeenyaaf Nursee bilookitti si makaas jala cittaa'am. Dhalaan biyya arabaa kuni faa adabadhu taa'i. Gaafa dhalte takka dhalii lama dhalii gad cadhis hudduu kee lugaagi. Yoo inni sirratti fuudhe hiiki si fayyadu tortoraan. Si galee si fayyadu waan ta'eef. Dhalaan biyya arabaatii galtee mee shanuu haa dhaltu dhalaan takka takka shanuu haa dhaltu okay. Shan rakkoo hin qabu. Yoo qabeenya qabaatte isa. Bakka bultiin qabdan diqaalaa gadi guurtu nurratti. Mee amma maal agarsiisan? Niwuroon wuddii Kiristoos niwuroon be Itoophiyaa irra wanti rikkaashni bishaan lagaa yaa'u san bichaadha. Bishaan lagaa yaa'u san. Sii galee inni maal rakkate sitti dhalchaa yoo ati banteetti kennite sitti dhalchaa si biraa deema. Si'i kan injiraan waliin nyaatu kan quraan dugda itti baattu. Kanatti bari nadheen keenya kan quraan baatu. Nadheen keenya diqaalaa gadi guuree guuree qoraan baata bar. Faayimmaa fi faayida. Baratee bakka guddaan gahu argaa jirtan Itoophiyaa keessatti hin jiru barumsi. Barattee qoraa sitti baattee marga sitti haamtee haatee si barsiistetu hojjaan qabattu. Hojjaan qabattu. Eessa deemta? Suudi Arabiyaa deemta. Kamaal bilookii godha bilook godha jala kanneen wasaka wasaka nadheen afur fuudhee too'ee diqaalaan irratti gadi guuru kanneen bilook godhi. Ajaa'iba! Shaarmuxaan shaarmuxaa namaan jetti shaarmuxaan see kunoo kan afur fuudhee cambu hudduu nadheeni qimaalaa. Jala deemtee afaan banti. Namichi kun aqanqaalamee seeratti dhiyaachuu qaba. Bakka dee fuudhetti haa deebisu ijoollee kanneen. Mootummaa wanti inni wajjin rakkatuuf tokko illee hin jiru. Kuni nama nyaata gaafa waa dhabe. Nama qoqora kun bineessi. Daa'imni bennaantee midhaan mana keessa jiraachuu baana si qoqora. Si hin boochi bara. U'uu jedhanii boo'u. I love you takkittii tiyya lama dhaleen Kalaas odoo duuti galtee hin daggammu. Morma koo kaarraa. Okay? Morma kiyyarra addan ba'an, lama dhalte taanaan addan ba'an malee dabalee hin dhaluwan. Maalti fayyada erga sina siraatan guddifattee sina siraatan hin hoore baay'ina bichaadha. Ilmaan abbaa ebele argitee? Ee? Ilmaan abbaan ebelee hin baratu, hin baratu, gullichaa keessa oola. Odoo dinnicha xabbasu, odoo boqqollaa xabbasu oola, gullichaa keessa, daaraa keessa oola. Barumsi hin jiru. Keessattuu gizee ammaa kana afaan nadheen dhaltu an mahayyimiidha jedhee fudhadha. Donqooroo mahayyimii. Gizee ammaa, gizee yeroo sana xale kanaan shan dhallaan mahayyimiidhaati. Lama sadii yoo si barbaachise kalaas. Isaa san sina siraatan xirritti godhi, quraana kee barsiifadhu. Manni barumsaa isaatu mana barumsaa addaa ta'uu qabaata. Barsiisi sina siraatan. Quraana barsiisi, mana barumsaa gaarii galchi. Bashannansiisi barsiisi. Kana ashaaraa walitti guurtee mee kam barsiiste kam dhiista? Daftara kam bittee kam dhiista? Mahayyimii ta'e hattuu hattuu ta'a, hattuu. Ani garuu 10 20s dhabnu hin galchu nuti. Sini galee niitii takka fuudhatee 100s dhale of keessa gaxxeeni minaa gabban ciccitaa qoshaasha udaan albaatisutu baatee deema. Xiraasitu deema nama keessa minaa gabban inya. Amma daa'imman tana odoo bira geechanii shattatu bara. ጽዳት የላችሁ፣ የሚለብሱ ልብስ ጽዳት የለው። Koronaan kan qabe, kan tiraakoomaan maaltu kan qabe, rakkina hanqina nyaataa waan baay'ee qaba bara daa'imman. Irdaatatti kadhatu fa'a bara ba'anii. Tubboo jala ciisu, ani viidiyoo meeqan harka jira bara. Poostiin godhu TikTok irra gubadhe, tubboo jala qullaa. Ani 20n qaba. Warri durii haa dhalu hin galchu waa'ee warra durii. Warri gizee nu dhalannu naante bar. Maatiin amma yoo nutti himtu, gizee nu dhalannu caammaan birrii 2 3, caammaan daa'immanii. Kaalsiin akkas. Qamisiin rakasa. Amma kaalsi takkitti birrii 500. Isinii galee, gaafa dhaltan, gaafa dhiira waliin ciistan herreegame, caammaan takka birrii meeqa, kaalsiin takka birrii meeqa, manni barumsaa birrii meeqa, aannan birrii meeqa, bakka namni achuman ta'u kan guddate. Amma ani maalaan ta'e seetan? Mana kana daa'ima micayyoo mana kanaati, doktoridha, goobasii wayii haaftaami dilqi jettuudha. Ijoollee mucaa tokko qabdi. Kazaan gaaf tokko mana keenya dhuftee, "Dhalii, qabeenya qabda, doktoriidha, dhaliin," jedhee. "Ati dhali deemi," naan jette. Rabbi na haa fuudhu. "Isin dhalaa deemati, isintu 100 dhaluu suuqa gahu Itoophiyaa," naan jette. Micayyoo takka waliin afaanuma qaban, micayyoo sun ishee waliin dhufte, saaratanyaa isheeti. Zeegaa keenya jettu baay'ee dhalaa dhalaa galaati naan jette. Rabbi na haa fuudhu sin jedha, nagaa halkanii nan bulchin. Hanga arabni nutti kolfitu. As dhufanii meeqan dhale jedhanii itti himatu seeta arabatti bara. Shan jaan dhale jettiin as dhuftee arabaan. Tuh si jechi. Hudduu qabu, beesaanis maaxanii qabu bara. Dhaluu danda'u bara, garuu hin dhalan. Ani maaliif dhaluu didu? Qabeenya akkanatti jira. Ambi gaafinis ta'a kan isaanii kun, isaan rabbi na haa nyaatu be, cubbuu hojjetu bara. Isaan cubbuu hojjetu. Mee odoo dhalanii, qabeenya akkana, makiinaan akkana, nyaanni akkana, manni barumsaa akkana. Mee ilaalameen naan ta'e maa dhaluu didu garuu? An kadhadheen dadhabe. Namichi kiyya ammoo, namichi kiyya, namichi mana kanaa ijoollee sadii qaban naan ta'e. Qabeenyi isaa garuu isaa oli. Manni isaatu likkii hin qabu. Birriin akkas hin dhaltuu hin jedheen, ani bakka dhalee hagaran galutti argeen galaa hin jedheen. A'uuzu billaahi itti hin dhaluu hin danda'u, maaxanii garagarcheera naan jette. Maaxanii garagarchuu bira. Hin danda'amu. Hin deebi'u yennaa hin deebi'etti hin barbaadu naan jette. Hojjaa hojjetatu. Garuu akkatti isaan guddifatan daa'ima isaanii barumsa irraa fudhadheen. Ila daa'ima isaanii Hindii geechuu, maznaanyaa barannaan ta'e, Turkii geechuu, Dubaay ji'a jaha jahaan deebisu, ebadii ebadii ebadii. Gubbaa kanatti akkatti isaan as naanna'an daa'ima isaanii nan qannaa, rabbi nan hinaafa. Yoomumaan akkanatti daa'ima kiyya akkana godhan jedhaan, dhugaa waaqayyo. Keenya daa'imni maznaanyaan beeku, Bishaan daakuu hin beeku. Bishaan qulqulluu hin daaku. Dhulaan dhula daakaa oola daa'imni keenya. Irratti kuusti immoo irratti dhalti ji'a sagaladhaa yoo dhalte kaan biraatis fidde caangoota irratti dhalte kaan irratti hin dardarti ishii huccuun ishii dhaluudhuma bar. Nadhiin tana akkasi coggaarraa keenya guddaan kanatti daa'imni ishii hoo bututtuun iddoo hin jiru furraamii udaan ofirra jissaa deema kana galammaa kanni ajaa'ibaa isinitti na gubee jira ana bara. Coggaaraan isinitti na gubateera bara. Kanuma si fixu si fixe bara mootummaa qaqqalee fixe haadha gadara kana kotu taa'ame ciisteen bultu gadi xeenaa bulte jedhee bee shimeen gadi ba'ee dubbate bara. Uummanni keenya jedhe shimeen halkan tokkotti nama 200 dhalate dhuguma jedhe bara ciisteen bultu teenya jarra. Garuu namni hunduu ciiseen bulu araboonnis ciisanii bulanii no don't touch me. Itti yaadu isaan dhala isaaniitiif mee araboonni dhala isaanii akkam yoo tuqan akkatti isaan aaran argitanii. Sina siraataan guddisan kaa waagaatti kafalanii isin galee waagaatti kafalanii guddifatan. Yoo akkana tutte akkatti isaan gubatan si ajjeesu bara. Daa'ima isaanii dubartiidhuma guddoo waggaa 20 meeti dubbadha akka isaan ta'an. Jaalalaan qabanii guddisan. Jaalalli isaanii hoodas nama hin jedhu naante. Ebade akkatti isaan haadha isaanii jaalatan. Wayyoo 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 annan ni maafa bara. Ijoolleen nan hinaafa ani akkatti isaan haadha isaanii jaalatan. Hojjata gisee dhufan ebade akkatti isaan wal jaalatan. Ebade yoomuma jaalala akka arabaa kana nuu kenna rabbi. Himmi himmi jedhanii haadha irratti riboo isaan jedhan bakka ani dhugaa rabbi jedha. Si coggaarraa godhaa dhiisi. Dhugaa rabbii ijoollee guddisneen akkasitti jaalalaan argitanii haati isaanii ija isaaniiti. Bakka haadha bira ta'anii mataa keessa hoossuu keenya intala haadha jedha akka rakasaan dhufe kaa. Mucaa tokko qabdi. Mucaa tokko jira. Dubarri lama mucaan tokko. Mucaan kun ijaan sassatti rabbi. Mee namni dhaluu danda'u ijaan sassatti mucaan kun yoo ala bahe si malee hin qabu hin bahin ala jettiin. Itti heerumi. Tish ajaa'ibaa. Wama heerumaa kana ajaa'ibaa shaarmuxaan keenya deemi viidiyoo qoffuri. Deema qoffuradha viidiyoo keessan. Isin galee? Deema Muhammadu isin eegaa jira. Wama heerumaa taasofti wama heerumaa. Deemi heerumu qoffurami ati. Caccabdu cittaa. Bidiribsi keessa teechoo tana simmeeti keessa jirti ishii miira keessa jirti. Kun maal natti ergata?